Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Nuti nagaa qabna, alhamdulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Duraa hundi keessan gurgurtan salaamtaan ta'e hundirraa kan isin biraa ga'e isin jenna. Akkanuma akkuma agartan har'aan tanas viidiyoo haaraan bakka haaraan ka ajaa'ibaatiin isin deebinee jira. Kaameraan maal qabattee isin deebitee maal jettaan mee? Bakka bareedduu tanaa isin garsiisuu fi arguun isin kan dandeettu naannoo waraabni jira. Kana duras viidiyoo kana dura asirratti immoo guutuu mana kanaa daawwachuu barbaadan king yeroo jalqabaa viidiyoo laalaadha. Isaan arrabsille jira laala. Asin arrabsine. Wallaahi wallah arrabsine. Wallah asin arrabsine. Isaan kana nama arrabsullee laalaadha. An takkaa anaa nama arrabsu agartanii jirtanii? Ana malee namni qabeemaan arrabsu. Koomantii jala barreessa Abdataan nama arrabsu jedhaatii barreessa. An takkaa nama arrabsinen, takkaa nama sin arrabsu. Akkuma nama taphaa godheetu baan lafa irraa akkasitti foon na fuudhe. Kijiba narra kaayin gaa. Kijiba guddaa kan narra kaayin. Kijiba narra kaayin haraami. Dhuguma himna. Kaameraan ni beektan isinuu. Dubbachuun fadhu akkasin isin jaa. Naannoo arrabsite na arrabsitee kuuftee jirta, waan dubbatte sila ammas dubbachuu feeta. Akkamii nagayaa keessanii isin jenna. Akkuma agartan guyyaa haariyaan isin deebinee jirra. Viidiyoo haariyaan hundi keessanuu warreen nagaya qabdan koomentii jalatti nagaya qabna jaa, nutis nagaya qabna. Hedduu takka isinirraa turre. Yaaddanii jirtan, nuti hedduu si yaadne. Kaamela raayis turree jirra. Kaamelaanis nurraa turtee jirti. Eessa baddee hin beekne, ni badde. Immoo dhabamtee magaalaa kana keessa ni jirti. Kaamelaan haa barbaadameen waan jedha. Takka kanaa deebisu hin jiru. Kaamelaan bakka itti dhabamte. Dhuma na barbaadde, boksee si barbaadee hin jirtu. Ati dura si barbaadamtu jirta sila. Isaan gaafa anu hin jiru. An guutuu bakka hunda ni jira. Siitu dhabame. Anni hin jirani, Facebook irra. Facebook irra jirta. Nuti ammoo YouTube irratti hedduu si feena kan si barbaannu. YouTube irra si barbaannu malee Facebook irra si barbaannu. Facebook irraan jira. Dhugaa dubbachuu Facebook fi YouTube irraa waan irraa waan bade guyyaa sadeen kana malee, kana dura gaafa takka guyyaa 15 takkan bade irraa. Social media kan xiqqoo narraa boqotanii jedhee uummanni kun dararaman sababa kiyyatti. Akkasii irra mutu viidiyoo haaraan akkuma agartan isiniif qabannee dhufnee jirra. Viidiyoon kunillee maali jechuu keessan immoo akkuma amma dura isinitti himaa turree, warroonni duraan viidiyoo keenya hordofaa turtan irra guddaan keessanii hin beekan jedhee yaada. Namoonni yuutuubii sa'aatii subscribe gootee monetization ta'e takkin ammoo maallaqa herreeguu eegale bitachuu barbaaddan, lakkoofsa asirratti isinii maxxansu kanaan nu dubbisaadha. Abdataa biraas ni jira, yuutuubiin gurguraa ana biraas ni jira jechuudha. Lakkoofsa kiyyaas keessaatti isinii maxxansa. Dhuftanii yuutuubii sa'aatii fi subscribe guutee bitachuu ni dandeessan jechuudha. Dhaamsa asirratti isiniif qabamu yoo jiraate. Namoonni tokko tokko yuutuubii sa'aatii subscribe gisee guutee ni bitattanii, maallaqa guddaa itti baastanii, garuu ammoo feesbuukuma irraa fi tiiktook irraa viidiyoo gaggoostanii irra keettanii isiniif faayidaa tokko illee isiniif hin qabu jechuudha. Yuutuubiin isin fayyadaa jennee isinitti gurguruu qofa osoo hin taane, yuutuubiin miidhaa qaba jechuudha. Miidhaan inni qabu maali? Yoo ati viidiyoo bareedaa irratti gadhiiftee akkaataa viidiyoo sun siif laalamuu baatee, maallaqa ati qabdu, maallaqa ati ittiin bittisan siif hin deebisuu jechuudha. Amma tafaa osoo sin deebisne si jalaa turuu danda'a. Saniif namni dhibbaan dhibbatti itti amantanii irratti viidiyoo yaada mataa kiyyaa fidee, reaction illee akka gaariitti hojjedhee, bifa edit godhee irratti hojjedhee irraa fayyadama jettanii namni yaaddan qoftiin nu dubbisaa jechuudha. Namoonni ammoo TikTok fi Facebook irraa viidiyoo nama irra gadhiisna jettanii yoo akka yaaddan taate ammoo sun dogongora, akkasitti isin fayyadu. Maaliif jennaan, isin akka fayyadamtan feena malee nu akka nu isinitti gurguramu qofaa miti jechuudha. Ammas barnoota waan takka takka editing godhuu, akkamitti akka edit gootanii, akkamitti akka viidiyoo gadhiistanii, akkamitti akka beeksatti naqattanii, waan takka takka waa'ee yuutuubii irraa ni barattanii jechuudha. Namoonni tokko tokko kalaxaan lafaamanii viidiyoo amma dur hojjedhee isiniif gallakkise irratti kalaxaan lafaamanii isinii jedhu akka karaa dogongoraatti hin hubattanii jechuudha. Isin gargaarraa waan adda addaa isin barsiisuudhaaf jennaan, viidiyoo yuutuuba bittanii na biratti hin dhiisinaa. Viidiyoo yuutuuba bitattanii na bira isin dhiiftanii isiniif irratti dalagaa jechuu miti. Isiniif irratti dalaguu hin danda'u ani. Waan takka takka waan isin gaafatan isin gargaaruu danda'a malee, YouTube bittanii anuu bira dhiiftanii ati irratti dalagii yoo jettan, ani yuutuubii qaba, ofiifuu YouTube irratti dalagadhu qaba jechuudha. Yoo taate gurguruu iyyuu maaliif barbaachisa jechuudha. Fiima irratti hin dalaga. Eeka fiima irratti dalagee sa'a Dalaguu sanaa fudhata. Akkasii yaada dabalataa waa'ee yuutuubii gurguraa kanatti warroota bitan, warroota viidiyoo namaa qofa gadhiisan kana irratti yaada yoo qabaatte. Ani akka isiniin jedhu, warreen YouTuber ta'uu feetan, warra nama takka takkaa jira, YouTuber ta'uu fedha ammoo guyyaa ka'eetuma yani YouTube banachee viidiyoo irra gadhiisa, hin laalamuu fi YouTube'n share barbaachisa. YouTube'n nama YouTuberaatii wajjin wal qunnamtee. Akkasii guddisu barbaachisa. Namni san hunda hin dandeenyes YouTube jaahiza tahee mizeeshinni banamee maa hunda jaahiza tahee bitachuu yoo feetan jaahizni ni jira. Akkasitti illee isin gargaara. Ammoo YouTube'n osoo YouTube kana hin bitatin seera YouTube beekuu qabdan. Seerri YouTube YouTube namaati viidiyoo namaatiin fuudhe, matalan viidiyoo chaanaala kaamera irraa fuudhee chaanaala kiyyarra yoo kaa'e faayidaa naan qabu. Fuula kiyyaan as bahuun qaba ani. Ammoo Facebook irraa fuudhee YouTube irra yoo keesse viidiyooleen takka takka YouTube keetuu ni dhaamsiti. Ni cufti si jala. Maaliif? Seera qaba, waan copyright jedhamuu qaba. Waan namaati. Ni beekan viidiyoo akkanaa beekan. Viidiyoo namaa hatte jedhama. Viidiyoolee takka takka chaanaala keetuu si jalaa balleessi, si jalaa cufa, booda ni waywaaytan. Chaanaalli keenya jalaa badee akkamiin godhaa, akkamiin isin harkuma keessanii balleessitan. Monetization isin irraa gaafatan. Osoo YouTube bantee yookiin YouTube bitattee irratti hin dalagin seera isaa akka gaariitti bartee, maaliin ofirraa eegaa, maaliin godhuu qaba jettee, akkasitti hamilee qabaattee, suuraa akkatti tolchan waa hunda barattee adda baafattee, yoon baynees nu gaafattee, matanan akkamittiin tolchaa, waan kana akkamittiin tolchaa, akkamittiin godhaa nu gaafattee si garsiisna. Akkasitti seeraan irratti dalaydee akkasitti faayidaa yeroo gabaabaa keessatti deebifachuu ni dandeessan, itti guddachuu si dandeessan, beekamuu si dandeessan, faayidaa namaa erguus ni dandeessa. Akkasiin isiniin ja'a. Eewa, namni yeroo YouTubeii bitatu akkuma isin jira seera isaa beekuun dirqama. Seera isaa jechuun amma viidiyoo tokko bakka biraatti irraa gabbuustee yoo gadhiistu waan YouTubeii hin beekne fa'aa isinitti fakkaachuu danda'a. Takkumaan beekan jechuun linkii isaa bakka lama jira. Ammas namoonni maaliif YouTubeii maaliif bitataa? Fakkeenyaaf amma nuti bitannee YouTubeii bitanne ofiif banannee guddifanne. Namni biraa hoo maaliif bitataa, maaliif akka isinitti banattee hin guddifannee jechuu yoo warri gaaffii akkasii qabdan jechuudha. Fakkeenyaaf nuti duraan irraa diraamaa dalaguu turre. Dur irraa waan diraamaa dalaguu turre hordoftoonni yaa'anii namni nu beeka YouTube irratti. Yoo bakka biraa baranne illee dafee nu guddata jechuudha. Namni daawwattoonni waan dura si beekan jechuudha. Namni haarofti amma ganaa as bahu immoo waan ajaa'ibaa, waan adda takka qabatee as bahe malee takkumaan sa'aatii subscribeiin guutee hordoftoota dafee waan hin arganne jecha, sa'aatii dafee waan sa'aatii subscribeii dafee guutuu hin dandeenye jecha, viidiyoo hojjannee irratti gadhiisnee fi viidiyoo yoo itti sa'aatii takka viidiyoo lama sadii guutuu dadhabee YouTubeii suni haga viidiyoo shanii jaha sanii ol illee maan taane irra gadhiifne sa'aatii subscribeii guunnee kenninaa fi gara fuula duraa ammoo bilbilaanis haa ta'u, waan adda addaatiin haa ta'u, wal deeggaruudhaan deeggarsa namticha goonee, shareii goonee fi irratti dalagataa jechuudha. Viidiyoo inni eega bitate boodallee viidiyoolee inni gadhiifatu hunda waan share goonuuf namnis irraa faayidaamaa, ammas ni beekama. Viidiyoo isaa biratti gadhiifnaa, nu biratti chaanaal kan irratti Dafee guddate jechuudha. Goona waan ta'eef dafee namni sun guddata jechuudha. Warri bitatu kanallee yani nama irraa bitu kanarratti abdatee taa'uun qabu. Gabbahee viidiyoo adda addaa bakka magaalaa inni jiru yoo as hin jiraannes, yoo as jiraattan asuma jirtanii, yoo magaalaa sana Yemen keessa yoo jiraattan nu hojii dalaydanuu wal agarree akkasitti hojii dalayna, wal isin guddifne dafne. Ammoo yoo magaalaa biraa jiraatte, Dubee faa yoo jiraatte yookiin biyya biraa yoo jiraatte, gabbaatee magaalaa sana waraabdee, vlog faa waraabdee, ijoollee walitti qabdee itti dadhabaa qishaati. Bitadhee kalaas akkamatti maallaqa itti fudhadhaa hin jiru. Bitattee itti dadhabaa qisha, humna kee maallaqa irra kaa'i, viidiyoo waraabe, ala gabbee ijoollee walitti qabe, challengeiilee faa, gaaffii fi deebii waan adda addaa. Waan adda addaa daddalagaa, itti daddabaa, maallaqa itti baasaa, kasaaraa waan takka yoo itti kasaarte malee maalaqni faayidaa itti siin deebi'u. Namni tokko tokko bitadhee kalaas manuma keessa taa'eetiin kilmaa lama jedhee Gadhiisa. Gadhiisa yoo jettees faayidaa siin qabu. Akkasitti viidiyoo gadhiiftu kanaas laaluu qabda. Daqiiqaa 8, daqiiqaa 9 ol yoo gadhiifte maaliinis argama malee beeksisa irra kaayatuu dandeessa. Yoo daqiiqaa 4, daqiiqaa 5, daqiiqaa 7 yoo gadhiifte riyaala tokko irraa argachuu hin dandeessu. Beeksisa waan irra kaayuu hin dandeenye riyaala tokko irraa argachuu hin dandeessu. Yoo viidiyoo dalaydanii gadhiisuu feetan daqiiqaa 10 ol akka gaariitti yoo si ilaalamellee za'aa siif oofa. Saniin isin himuu fedhe. Ammas yaada takkaan qaba, gabbaalinsi gabbatan viidiyoo waraabii jennaan miicoo takkaatu YouTubeii banattee ofumaaf banattee anaatu banee imeela ergee jechuudha. Vlogii waan adda addaa mana arabaa jiraatte gabbaatee waan adda addaa waan dalaguu hin dandeenyeef vlogii gisee gabbaate yeroo amma ka diqqafaa iddoo bashannanaa deddeemtu kana gadhiisii jennaani. Guyyaama tokkicha gadi baatee sa'a 3 viidiyoo waraabdee dhufte, sa'a takka takkaan viidiyoo sadii irra ta'e. Isiin keessa hin jirtu viidiyoo keessa walumaa galatti jechuudha. Wanni isii waraabdee waa haasuufi keessa hin jiru, bakka homa dachii kana qofa waraabdee. Magaaluma waraabde. Waraabdee yaani magaaluma sana namni ol qabee seeraan kaameeraa waraabee deematumaan kaameeraa dachii kana walirra maraa deema. Akkasi sa'a takka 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 viidiyoo daqiiqaa sa'aatiin si haa bulu, daqiiqaa xiqqoo dheeressa, daqiiqaa 15 sanii ol faa godhi gadhiisii, sa'aatiin akkasii guutuu fi. Akkasitti yoo daleetan viidiyoo hin ilaalamu jechuudha. Nuti amma fakkeenya yeroo gabbaane viidiyoo dheeraa waraabuu dandeenya. Viidiyoo daqiiqaa 30, daqiiqaa 15 deebisnee isin hin maali waan ijoo ijoo waan firii qabaa qofa yoo taate malee huma argite dachii kana amma maraa yoo karaa kana deemne waraabaa deemne maaltu ilaala? Namni waan ilaalu hin jiru. Itti yaaduu qabdan. Ammas deebi'ee ammas karaa deemanii isaanumaa karaa deemu kana makiinaa dura achi waraabdee kalaas kana jala hiitee akkasuma gadhiifte viidiyoo ilaalamuu diddee naan jette gisee kana. Nuti warra yuutuuba nurraa bite osoo hin taane qofa osoo hin taane nama hedduu namni viidiyoo share naa godhaa, iimeela banaa naa ergaa jiru. Warri iimeela bannee qullaa akkanuma iimeela duwwaa kennee irra gadhiifatanii share godhu nama hedduu jira. Akkasii waraabdanii gadi dhiisaa gisee gabbaasan waa maraa gisee namni isiniin jedhu akkanumatti of makaatanii guyyaa takkatti viidiyoo daqiiqaa 3 daqiiqaa sa'a 3 sa'a takka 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 viidiyoo 3 irra deemte isiin keessa hin jirtu homaan agarree jechuudha. Kan kun dogongoraa miti. Viidiyoo kana gaafa gara fuulduraa yuutuubara taatee viidiyoo akkaataa itti waraaban laaltee jettee yuutuub irra jira, akka yaadannootti sii ta'a waan ta'eef achirraa barnoota guddaa irraa fudhatte jechuudha. Gaafa sana dogongoraan godhuu ture waan ta'eef takka. Saniif wanti gootan hunduu irraa barnoota fudhattan malee homaa rakkoo hin qabu jechuudha. Dogongortanillee jechuudha yeroo jalqabaatitti. Garuu ammoo haasoftanii seenaa qisaa takka haa taatu, ogummaa harkaa waa hojjechaa haa taatu, waan akkas akkasii waan ijoo waan laaluudhaaf nama hawwisiisu qofa gad lakkisaa malee. Isinitti deebinee jechuudha. Nam gisee viidiyoo waraabaa isiniin jedhanii yeroo viidiyoo waraabdanii viidiyoo keessan keessatti waan ijoo osoo atummaanuu viidiyoo akkasii san namni waraabee gadhiise haa ta'u laalu jechuudha. Kalaasikaalli wayii jala hin jiru, sagalee wayii jala hin jirtu, jiwjiwii makiinaa sagalee makiinatti bitachii lafarraa malee jechuudha. Sanii itti yaaddanii viidiyoo babbareedaa waraabuu qabdan. Viidiyoo yuutuub irratti gisee ilaaltan viidiyoo namaan agartanii namni maaliif kana waraabaan, isin maaliif waan biraa waraabdanii waan akkas akkasii osoo namummaa rooba wayii waraabillee. Deebi'anii maaliif naannaa dhaan ijaaree bara. Ee maa lamu jedhanii. Ani go yaa matalan ati yuutuubaroo yoo taate waan takka akkanatti kaameraa irra qabdee waraabde. Matalan yoo kana kalaas kan si waraaban faayidaan si garsiisuuf jira. Kalaas kun akkana waan kanarraa tolfame, waan sanirraa tolfame akkas jedheetiin isin ibsaa waan takka yaa. Ammoo dachuma qullaa kana akkanatti yoo isin himan maal faayidaan? Dachiin bakka hundi ni jirti. Osoo si taate ilaalaa namti waraabee osoo si taate viidiyoo namaa ni ilaala. Atuun laaltu viidiyoo namaa. Kan gadhiisu jiru kun kan dachii waraabee gadhiisu. Inni nun laalu viidiyoo akkasii. Viidiyoo ugguu dalaydu waan ati sii ta'u. Ugguu viidiyoo kana laaltu walaa viidiyoo kan bareedaadha jettee gadhiisi. Ammoo viidiyoo jettee daqiiquma laaltee gadhiisu namni eegga waa miti ani waan dachii kana makiinaa kana waan karaa kana adeemu faayidaa waan irraa argan. Su'uudii taatee magaalaa Duubaay taatee magaalaa waraabdee namni dirooniin gubbarraa kaameraa godhu malee waraabu jira nu barsiisu jira. Namni lafa dachii irraa wanni ilaallu maaltu wanni takka Akkasii. hin jiru. Akkasitti viidiyoo namni tokko tokko immoo chaanaala baneetuma yookaan bitatee achuma dhiisa. Waan taa'e maaf mucoota akka Ameerikaa jirti. Raqaba kiyya hedduu yeroo hedduu maxxansee ture raqaba kiyya nama yuutuubii bitachuu fedhaniif jedhee. Yuutuubiin faayidaa hin qabaa irraa ni jijjiiramtanii waan akkas akkasii san jenneetu waraabnee viidiyoo gadhiisne. San irratti dhuftee yuutuub bitachuu fedhanaa miti. Tole akkana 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 yoo akkana goote faayidaa irraa argatta, yoo akkana goote faayidaa irraa argachuu miti waan ittiin bitte irraa deeffattu jedheetu waa hunda keessa ibseefi ani bar bitataniitu mana kaanii ufumaan maallaqa dalagaa fakkaate. Aanuu baatii torbaanitti doolaara Ameerikaa kuma meeqaan argadhallee ishiin bitadha yoo fi ganaa laffaatiin barbaachise jettee. Yuutuub bitattee haga feete bitachuu miti 10 yoo bittee mana kaatte faayidaan ati irraa argattu tokko illee hin jiru. Garuu ammoo akkamitti faayidaa irraa argattaa bitattee yoo viidiyoo akka babbareedu irratti hojjatte wanni yuutuub ga'u hin jiru. Maaliif wanni yuutuub ga'u hin jiru isin jedhe? Namni Ameerikaa jiraatu, ka Kanaadaa jiraatu, ka Duubaay, ka biyyuma fedhe biyyuma addunyaa kanarra jiraatu iyyuu gaafa waan dalagu jiru san dhiisee gara biyyarraa gara biyya tokkotti imala taasisee jechuudha. Ni dhaabbata raatibni isaa yookaan damoosni isaa ni dhaabbata. Namni yuutuubii immoo damoosni isaa ni dabalaa yoo himaa yoo deemutti jiradhee viidiyoo waraabaa deemee Itoophiyaa yoo tana dhayxee biyya fedhe yoo tana dhayxee. Dalagaatuma deemtaati. Waraabaa deemtaa deemu jira jettee hojjettoota keetti himaa deemta daran malleen kee dabalaa deemaa oolu. Damoosni kee ni dabala biyya feete yoo dhayxee raatibni keessumarraa hin citu jechuudha. Yuutuubiin kasaaraan qabu. Yuutuubiin abadan kasaaraan qabu. Yuutuub taraa takka maallaqa si eegallaa itti raafatte. Ati nama sammuu qabu qabaa ittaanaan akka ajaa'ibaatti dalagaa akka ajaa'ibaa nama guyyuu waa yaadu yaada kana irra keessa akkuma dalagaatii bara amma dalagaa ugguu banattee bizinisa cuunfaa keetii ugguu banattee matalan dukkaana faa yoo banatte dukkaana Sun kasaaraa qaba inni. Dukkaana yoo banatte halkanii guyyaa ittiin yaaddu akkamitti waan kana gurguraa asiirra dhume deemtee asiirra bitta biskutni kun dhume, keekni dhume. Saamunaa dhumee waan adda addaa. Yuutuubiinis akkasuma halkan itti yaaddee akkasitti ganama kaatee har'a viidiyoon gadhiisaaf viidiyoon har'a akkamiin gadhiisa jettee itti yaaddee. Viidiyoo irraa gaafii fi deebii, gaafii fi deebii waraqaa kadabdee if dura tolchitee itti yaaddee eenyuun gaafadhaa, gaafii deebii kana bakka itti gaafattu diikoora mataama yookiin manuma keessatti diikoora istiidiyoo xiqqaa tokko tolfattee, gaafii deebii nama afeertee fa'a, gaafii adda addaa, gaafii nama kofalchiisu, gaafii koomiidii, gaafii seenaa fa'a nama gaafatta. Kunis viidiyoo. Ammoo challenge ijoollee waliin qabdee, challenge nama kofalchiisu, waan nama kofalchiisaa daqiiqaa fa'aa waliin eegi, waanuma adda addaa fa'aa itti dadhabdee nama waliin yaamtee akkasitti dalee, yookiin gabbaatee dhugaa takka takka shirshir jettee viidiyoo mataa madheexee waan adda addaa waraabda. Ammoo akkanumatti taa'ee YouTube maallaqa naa dalagaa, YouTube maallaqa siin dalagu. YouTube yoo ati hojjette, amma dukkaana kana, dukkaana ati banatte kana meeshaa keessa guurtee yoo qolloftee mana rafte ishii if gurguraa laa, atumaa maallaqa itti baasee meeshaa bittee kiraa dukkaana san kafalte sirraa barbaachisa keessa teessee gurguruu. Sirraa barbaachisa keessa teessee waan namni fadhu fannu. Sirraa barbaachisa ugguu wanni sun dhumte deemtee suuqa dhayxee itti dadhabdee noolii kafaltee meeshaa fiddee keessa guuruu. Sirraa barbaachisaa YouTubenis akkasuma. Waggaa guyyaa 2 teesse, guyyaa 1 teesse, viidiyoo sirraa barbaachisa irra gadhiisu, viidiyoo bareedaa, viidiyoo waan namaa ta'u. Dhugaa dubbachuuf wanni YouTube fakkaataan jirtu maal, torbaan tokko keessaa guyyaa tokko yookaan viidiyoo lama sadi marree torbaan kana guutuu waan biraa dalaguu dandeessa. Waan takka wanni ittiin cinqamtu, viidiyoo gisee social media banattanii waan adda addaa ilaaltan yaada si dhufa. Gisee viidiyoo namaatu ilaalte, viidiyoo faranjii illee haa ta'u, arabaa yoo ilaalte, yaadni irraa si dhufa. Walumaa kaatee yeroo sanitti viidiyoo habbaa lama sadii irra ol kaatee waraabda. Viidiyoo habbaa lama sadii afur waraabuun sa'aa takka sin feessu. Daqiiqaa 15 15 kan yoo waraabde sa'aa tokko dalage, torbaanis sa'aa takka qofa yoo dalage YouTube gahaa. Maallaqa salphamatti viidiyoon sun 550,000 si ilaalamnaa doolaara 1000 kee manuma keessa ciisaa oolte argattaa jechuudha. Ufiin account irra siiseen siyyuu hin gaafatu. Akkamittiin keessaa baafadhaa, akkamittiin akkana taa'ee jettanii hin rakkattan. Maal jennaan, warri nurraa bitatus immoo isin garsiisa akkamitti akka keessaa baafattanii. Account biyya sanii banteetuma account itti meedha YouTube haras. Guu baatiin dhumte, baatiin hundumtuu baatii 20, guyyaa 26 osoo baatiin hunduu 30 hin geenye yoo si ergamu. Gaafa guyyaa 22ti, gaafa 21ti galgala si dhufti si message. Dhufti message. Kaati keessaa baafattu immoo guyyaa 25 keessaa baafatte. Guyyaa 25, guyyaa 26 yoo turte account kee keessa jira, message sii dhufu, maallaqni kee sii bu'ee. Kalaas ati ni ciifte yoo feete guyyaa kan gabbaatte hunda baafatte yookiin xiqqoo xiqqoo keessaa baafatte. Sa'a keessatti deemtee baafatte, hatta daqiiqa sa'a kana dhuftee maa keessan baafattee yoo inni si gaafatu hin jiru. Sa'a feetu bira kuchiiftee guyyaa akka feete turte dhayxee keessa baafatta. Dhugaa dubbachuuf wanni YouTube nama fayyaduuf irra guddaan gisee makaraa yaanii biyya tana irratti amma fakkeenyaaf dalagaa qabaatte, biyya tana dalagaa tana dhiiftee yoo galtu damoosni sirraa cita, waanuma kiishaa qofa baaftu. YouTubein garuu baay'ee bareedaadha. Maaliif jennaan, bakka deemtu hunda viidiyoo baafachaa deemta, ati adduma sirraan citu jechuu haga jiru hin jirtu. Hattaa yoo YouTubeni sun badellee ka bira banatta. Maaliif jennaan, dasi baratanii jira hordoftoonni waan Ammas baratee ta'eef jira. Akka fedha siif Osoo jala laalan. Bannaa kaan gadhiiftee fuuluma keetti as baha. YouTubeni jala cufame subscribe naa godhaa. Warreen duraan si beeku, warreen duraan si jaalatu hundinuu hogguu san subscribe si godhanii guyyaa 2, guyyaa 3 keessatti si banama. Afaanota systemni isaa si galaan afaanota dandeettii hundaan afaan Ingilizii dandeettii, Arabii dandeettii, Arabiinis Ingiliziinis, afaan Oromoo, nama afaan Oromooti kama afaan Arabii wanti afaan Oromootii fi Amaariffaa, afaan Oromootiinis Amaariffaanis ni dalaga lamaaniinuu jechuudha. Chaanaala afaan Amaaraattis ni qaba. Waan bu'a jara gurguruuf hedduu afaan Amaariffaa dafee dafee gurgura nama YouTube afaan Amaaraa barbaadutti saniif hin tursiifne malee ni banadhaa, ni guddisaa jechuudha. Saniif itti yaaddanii namni irratti 100% dalagachuu hin dandeenye jettan isin gargaaruu hin dandeenye. Isin gargaara jechuun YouTubeii bittanii bira dhiibattanii isin itti dalagnee isin dalagaa biraa dalagattanii isin ta'an isin viidiyoo waraabuu barbaaddanii waan akkanaa keessa irraa fedhaa, gaafif deebii mata si godhuu fedhaa, yookaan ammoo tuyyuu haajaa akkanaatiin ibaluu irratti prankiin afaan dalagii naaf irra gadhiisi. Ammoo yoo yaada viidiyoo takka lama sadi isin gargaara, saniin ala irra dalagattanii jechuudha. Yoo yaada qabaattan, yoo yaada qabaatanii matalan yaada san nutti himatan, yaada san isinii sirreessinee isinii tolchinee, akkana dalagee, akkana tolche, akkana jedhe Diraama akkana jedhe jenne isinii tole waan hin dandeenye, yoo diraama qabaatanis akkasumatti isinii sirreessinee kararra isin keenye akkasitti dalagaa isin jedhu ni dandeenya. Ammoo ammusha'anii nuti isinii dalaynee ala baanee dalaynee isin waraabnee irra keenyee akkasitti isin maallaqa yookiin waan inni dalage fudhachuu akkasii miti. Ati irratti as baatee yaada tokko uumtee itti yaaddee, waan reefu isinii jee, waan takka itti yaaddee, dura itti yaaddanii akkasitti nuti isin gargaara. Yaada sanii isin ibsitanii akkanattiin dalaguu godhaa, mee maal irraa jetta yaada kana? Diraama illee yoo taate akkanaan dalaguu. Akkana yoo ta'e akkana godhe, maaliif yoo akkana ta'e akkanatti irra wayyaadha, namnis akkana irra jaalata, akkana irra dalage isin jennee isin garsiifne, karaa editingitiis akkana godha, akkana godha, akkana tolchaa, waa hundaanuu isin gargaarra. Warreen bitachuu feetan rakama kana qunnamuu dandeessan. Alaatuun insha Allah wal quba qabaanna. Fakkaataa viidiyoon keenya karraa waan isin galee yoo jiraattan yoo jiraate koomentii jalatti gaafachuu ni dandeessanii. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti, assalaamu alaikum. Nageetti isin jenna. Bye bye.